ስፖንሰር አውዱ ቢዝነስ ኬንያ ባንክ ያዋሽን ጉዳይ ገለተ የፈነከ ወጀም ተተዳው ተተኬንያ አውዱ ቢዝነስ ሄዶ ከናፍ ቀበነን ስለቲማ አውዱ ቢዝነስ ዩሊነን መንግስቱ አኩማቲም ቆናን ቡልቶኒ ጅማ ኦሚሽን ፋይዳ ጅማራ አካር ገተኒፊ ቀጀል ፈምኒ ቆጳውን ይብሰመም ማሪኒ ዲማጋባፊ ቁልቁልና ጅማራ ተጥየፈቴ መጋላ ድረዳዋ ታሜራ ማርቸው ወርዶፉ ዳን ታደሳ ተረፋ ደብለተሳክ እንደ ሰጅራም Marin kajilfa ma gaba fi kulkulina jima rati ye fate ko da fudatto ta birule romia gudinale harargili ta fi ba alirgito ta fi waldale hirmachi se magala dredawati ta amira kajilfa makana agencyin miso ma gaba romia ko da fudatto ta walin kan kopese yoto rakole daldala jima rati hangamati mudata jiru akafuruf kajilfa mni kun kopa usa ittantun agency miso ma gaba romia adde hawa mahmad dubataniru kanandres qonnam bulan kenyes motummanis biyis rafaye daman turre amagaru tiyefano tikedine rafa yedamu masa qonnambulan argachu qaba biyi kenya le dinagden shira guddachu qabdu wanjer musana karofane techu dakani qopesine kanaf kanandura kan ture sana capsuf sabotoji garagara dinagde biyaratle geggefamatur daldala sinala geggefamatur esan hambisu dajecha korelen yokin qamni hojra wachistu kan ratti qoda furot fundum tuqindaye karoro qopesine qajel fama kana qopesine ra hirmaattonni marii kanarratti argamanis yaada qajeelfamicha irratti qaban dhiyeessaniiru. Oomishni jimaa sa'aatii tokkoof cabitaanaan turuun irra hin jiraatu kanaaf xaliyaan hojjetaa misoomaa kiiloogiraam 50 kennu kun atliist kan guta qabarraa yeroo meeqaaf akka tajaajilu qonnaan bulaasaniif qajeelfama kanaan daangeessuu danda'u qabna jechuudha. Guyya guyyaan kiiloo 50 gaafa cabse hojjetaa misoomaa barbaada yoo ta'e inni rakkoo hawaasummaa isa qunnamuu danda'u hojjetaa misoomaa sana. Isa yoo dhabe jimaan gurguruu jechuudha hin sochoosu jechuudha. Edo waliigalte fuuldura jetti reefu hokkoo ibsu liqiimiti jedhee jira. Haa ta'u garuu waliigalte fuuldura isheen jettu kun gochawwan yeroo dheeraa asirratti waraqaa irratti barreessanii maal maal jedhan kun sodaatu jira. Amma asitti waliigalte kana waraqaa irratti gochuu hin dandeenye. Garuu haalli qabatamaa qonnaan bulaa keessa jiru immoo sodaa waggaa dheeraa salaafa fuudhanii jalaa biliyoona meeqa kakkasaara 100,000 kakkasaara hedduutu jira. Inni kun sodaa hin dhoomuudha. Dambii fi lamsiin kun dhugaa ba'umsaatii fi hojiitti gammuunsaa waldoota akka keenyaa akkasumattis daldala jimaa kana karaa qabsiisuudhaan itti fayyadamummaa qotee bulaadha. Ni mirkaneessa jeetii yaada. Wanni gochi nurra godhamaa jiru gaafa gocha gaafa wayyaanee san daran jimaan magaalaa dirree dhawaa keessatti liqiidhaan dhufee gannaqamaa jira. Kun waan qabatamaadhaan koreen dhufe kun edanu laaluu danda'u jechuudha. Bookee dheeytanii, galamsoo dheeytanii, baddeessaa dheeytanii, shanan dhungoo yoo dheeytan qotee bulaan keenya irraa booyaa jira jechuudha. Gabaa kan murteessu qeebaltoota jimaati. Achi gaditti jechaadha. Sanis kan taasifamu alergitoota asitti to'annaa waan hin jirreef jecha itti galanii gatii rakishaan achi gaditti. Facaafamaati jira gurguramaati jira mati kan jedhu nuti facaafamaati jira. Marii kana kan mariisisan hoogganaan biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee xiyyeeffannaan qajeelfama kana qonnaan bulaa fayyadamaa taasisuuf akka ta'e waltajjicha irratti dubbataniiru. Alergitoonnis seeraan odeeman wanni alatti ergan doolaara seeraan gara biyya alaatti gashuudhaan biyya misoomsuudhaaf hojjechuu qabu ofiisaanis waa argatanii karaa biraatiin immoo qonnaan bulaa keenya irratti gatiin taane fe'uudhaan yookaan immoo. Badii adda addaa irratti uumuudhaan otoo hin taane qonnaan bulaa jabeessuudhaan deeggaruudhaan waldaalee jabeessuudhaan isaan irraa fudhachuudhaan waldaaleenis akka alatti ergan gargaaruudhaan bifa kanaatiin akka deemamuuf irratti waliigallee jirra. Hunda caalaa karaa qindaa'een biyya keenya keessatti karaa qindaa'een akkamitti jimaa erguu dandeenya kan jedhu irratti sirriitti yaa'in irratti kenname yeroo gabaabaa keessatti qajeelfamni kun gara hojiitti jijjiiramee hojiirra kan oolu ta'a. Kan hojiirra oolchuuf immoo qaamni adda addaa biiroon qonnaa ejensiin waldaa hojii gamtaa ejensiin gabaa akkasumas abbaan alangaa poolisiin hunda asirratti gahee guddaa qaba waan ta'eef uummata waliin ta'uudhaan hojiirra akka bashan ergaa koo dabarsuun barbaada. Naannoo Oromiyaatti daldaltoota daballee gatii seeraan alaa taasisan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu pirezidaantii taantuu fi qindeessituun kilaastara misooma magaalaa naannoo Oromiyaa adda caaltuu isaanii ibsan. Karoora raawwii fi dhiyeessii daldaltoota gatii garmalee dabaluun shira dinagdee biyyattii irratti raawwachaa jiran irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuus koreen tasgabbii gabaa Oromiyaa hundaa'ee ibseeti jira. Pirezidaantii ittaantuu fi qindeessituun kilaastara misooma magaalaa Oromiyaa adde caaltuu isaanii
biro daldala oromia fi sektorota motumma walin dimma tasgabbi gabaratti kore olana walin hoji torban kanaratti media da fipsa kenani tijrum koren komandi posti tasgabbi gabasto anno torbe kanatasen daldalto ta omisha kusuni hankinat esu mu fialen nagay male omisha gurgurani fi yemadaldala male daldalan akkasumasi omisha isani ratti gati gar male dabalani gurgurani fi gati gurgurta immatan sinirratti tarkan fi bulchin safi serafuta mwipsanirum hoganan biro daldala oromia obot enge boru tofta juntan qalein sagaba mu fayedame olola soba qalein sa akka gar male dabalu tas serasi jedani jrum hoji tibana hoji tamenisi hawasa daldala kuma sagaltami saddeti olifi bannon kenna musi ibsani tijrum ablen daldala siran alas badi adda dara watan bir million nasoddo mishani uliti tilmamamun adaba musi ibsani tijrum dollara seran ala kufa metre kumni shani fibrin ethiopia kumni dibbi tokko twatamuni saib samem guya kalesa magala finfinne kuta magala lidata ana sadi idwada alamu meda jadamu wama muti eru hawasa brakenname bura goda chudani sakato tasfame malegni siran ala kufame kun manana madunfa kesati argamu komishinin polisi magala finfinne bex sejram dubartin dimichawolin hidata kabdi jadam tum shakamtes tuanno jala olun dimeshe kulkula jirachus ibsame jram shirid nagde karasiran ala umishafi malegni kufamun hiru amma kalensa jirenya mulata jirufi sababa tokko tawsas rakini chafru dafi motuma walintown heruna wasni qamule negenyaf kennu cimeetifu akakabus commissioning policy bulchin samagala finfinne wamichadiye setijram igamto tadawto ta kenya wudu business hero kanaf qabanne kan magamma tadawto ndre wanda wattani fgalatoma emma betu wudu business hero kanaf qabanne